jimaatu kun kan akka qiyyaatti birmadummaa uummata kanaa tuqu. Akkasimi amma atu jima harkaa qabdaami? Jimaan harkaa qaba. Birmadummaa uummata kanaa tuqu. Gaafa immoo birmadummaan ta'e tuqamte jiraachuu yookiin du'uu filatta. Keessaa takka mee amma asiin bitaa laal mirgaan jimaa jira. Haya mee asiinis bitaan jimaa jira. Mee haya daandii kanarratti hogguu laaltu maaltu sii galame? Dilli magariisaa kun hundinuu jimaadha. Laaltee garta hanga hulaa manaatti illee kan jiru kun jimaadha. Jimaa keenya tuquun ammoo jimaa qofa osoo hin taane nu tuquudha jennee jala murree isinitti himnaa jechuudha. Mee dhaabbadhu. Laaltee garta kunis jimaadha laal. Jimaan keenya nuuf daaba qofa osoo hin taane daa'imanni. Daa'imanni. Uummata. Mootummaa Harargeetis ta'e akkuma naannolee biraatti ta'etti mootummaa Harargee yoo kan ta'u ta'e miidiyaaleen jechuun waan kana gabaasan miidiyaa mootummaa waan ta'eef saniifuu mootummaa waan kana jechuudha yoo dhuguma mootummaa keenya ta'e warreen yakka kanaa kana raawwatan seeratti dhiyeessuu qaba. Nuufi mootummaa wal dura dhaabuu osoo hin taane seeratti nuuf dhiyeessee diinagdeen keenya kun maaliif akka dhiibamu irratti hojjechuu qaba jennan nuti gama keenya. Bakka miidiyaan mootummaa jechuun waan kana jechuun advertaayisment godhee jechuun jajjabeessuu qabutti jajjabeessee cinaa dhaabbatee diinagdeen mootummaan silaa amma galii guddaa irraa argachuu. Manni keenyaa fi jimaan keenya illee akkanatti wal tuqalaala akkanatti wal tuqalaala. Hawaasni keenya guutumaa guututti kan jiraatu jimaadhaani jimaa keenya tuquun ammoo nu wajjin waan biraa oli banachuu. Jimaan nuuf maal akka ta'e laaltee arguu dandeessaa jechuudha. Dilli karaa deemu jirru kun yoo siif galchuu baate ganaa siif hin galu osoo mana barnootaa waa'ee jimaa kan siif barsiisu mataa gubbaa sii dhaabaniis siif hin galu. Siif hin galu. Kunoodhaan manneen hawaasa keenyaatii fi jimaan waluma keessa jiran maaliif uummata keenyaatu jimaan jiraata. Jimaan jiruu fi jireenya keenya wirtuu lafee duydaati uummata Harargeetiif. Jimaan nuuf maal akka ta'e laaltee arguu dandeessaa jechuudha. Dilli karaa deemu jirru kun yoo siif galchuu baate ganaa siif hin galu osoo mana barnootaa waa'ee jimaa kan siif barsiisu mataa gubbaa sii dhaabaniis siif hin galu. Siif hin galu. Kunoodhaan manneen hawaasa keenyaatii fi jimaan waluma keessa jiran maaliif uummata keenyaatu jimaan jiraata. Jimaan jiruu fi jireenya keenya wirtuu lafee duydaati uummata Harargeetiif. Jimaa keenya tuqu jechuun jiruuf jireenya Harargee jibbuu jechuudha. Harargee balleessuu jechuudha. Jiruuf jireenya Harargee jibbuu jechuun ammoo nuti gaa isaan jimaa keenya jibbaniif lafa kanarraa baduu hin dandeenye. Saniifuu yoo isaan waan kanarraa ta'uu baatan. Waan ajaa'ibaati harkuun amanuudha akkuma jaansan honoo konkolaataan biraatis deemaa dhufee jira bitaa mirgaadhaan akkanatti jimaa qabatee deemu jira. Jimaa keenya jechuun kun akkana laaltanii argitanii warri maalummaa jimaa beeytan nurraa dhaabbadhaa jimaa keenya tuquna. Warri hin beeyne immoo nu isin barsiisaa qotta. Honoo kunis qamaa deemu jira. Kunis hara gabaa ka deemu jiru inni kunis laaltanii argitanii. Kun ammoo jimaa barcaatee akka qabatee deemu jira. Jimaan qamaanii sammuu kana nama hadoochuu yoo ta'e namni kun akkamiin konkolaachisa? Kaan akkamiin ooyiruu isaa bobbahee dalagatee diinagdee isaa kunuunsee akkamiin jiraata? Jimaan jiruuf jireenya keenya ta'uu gaa kun olaal konkolaataalee baay'ee reefus nu dura dabree argitanii jirtanii ammallee kaas keessa jiru kun jimaadha. Hawaasni keenya parsantii 90 ol jimatti fayyadama. Jimaan hin jiru jechuun Harargeen ija cufachuudha jechuudha. Warri jimaa keenya maalummaa isaa beektan dhaabbadhaa jimaa keenya tuqurra. Warri jimaa keenya immoo maalummaa isaa hin beekne nuu isin barsiisaa qotta. Ati yeroo akkam jettamee jimaa keenya tuquu kanarratti ati? Jimaa keenya tuquu jechuun noo keenya tuquu. Mee fakkeenyaaf jimaan baala sammuu hadoochuu jettanii barreessitanii jirtan. Waan san nuti ija keenya nagaree ragaa qabatamaadha. Ati yeroon kun akkuma laaltanii gartan kana ammallee jima qamoo jira. Ooyiruu isaa keessatti argama. Iddoo isaa keessatti argama. Mee sammuun ati yeroo kuyyoo haadhooddu taate maaliif nu wajji olii gala? Maaliif fuuldura keenya dhaabbatee nagiyaas nu gaafatee kana waa'ee jimaa irraa dubbata? Waa'ee diinagdee isaa irraa. Wanni ni waa'ee jimaa kanarraa dubbadhuuf innaa fincaanuu udaanuu fincaan jimaa malee nurraan bu'u. Honoo laal jecha gabaabaadhaan adeeroon keenya ibsee jira. Agartan kun barzaa fi yookaan gaantiraa osoo hin taane jimaan. Jimaan kun umrii kiyyaallee guddaa ta'uu danda'a. Ajaa'iba kanarratti diinummaa dilesan. Maatii meeqa jiraachisa jira? Wirtuu lafee duydaa diinagdee kutaa kanaa. Sharafa biyyattiillee kan argamsiisu sadarkaa lammaffaa irratti kan argamu. Jimaatu inaan adda hiikanna nuti. Nuti dubbii tanarratti adda boollaa warreen jimaatu tuytan of qusadhaadhaa jimaa keenya irraa isinii jenna. Adda hiikannaa nuti adda kanaan of jirtu. Dilli kanatti ilaala isin agguun achi qabu laal. Kanumaaf jennee digaa kunoo gara
baadiyyaa gabbuunee magaalattiirra viidiyoo kana waraabaa jirra. Kunoo laal konkolaataan yookaan baajaajiin argitan kunillee baadhattee kan deemu gidduun jimaadha laal kunillee jimaadha laal. Kanaaf jimaa keenya tuquun isa tuquu qofa osoo hin taane nu tuquudha. Nu tuquu qofallee osoo hin taane nu dhabamsiisu.